akka kolfitan dhuma saama dhuma laaltanii uummanni kaballaadhaan wal tafattafe. Saidoon kaballaa lama tiif. Achi Saidoon aariidhaan beezaa kaballaa tiif. Beezaan aariidhaan gurbicha kaballaa hinnaatu. Kaballaan har'a ayyaana kaballaa. Ani maaliin siniin jedhere? Ani maaliin siniin jedhe? Sumayyaa ani suuraa marrattan hojjedhe dura viidiyoon koo gadi naa bu'uu didina rakkisee intarneetiin badaan hojjetu intarneetii Itoophiyaa nama tursiisa malee ani maalan jedhee wanti kun Sumayyaa natti hin fakkaatu jedheeraan viidiyoon koo gadi duraan hojjedhe baay'ee viidiyoo sanatti suuraa irrattan hojjedhe intarneetiin gadi naa buusuu didde intarneetiin keenyan hojjetu dhugaa waaqa rakkoo baay'ee keessa jira waa'ee rakkoo boodan odeessa garuu ana akkuma tilmaame. Ani sinin Saidoon duubatti nu deebisaa jara keenya duubatti nu deebisaa jira. Hin jenne. Inni maal godhe dhaqoy? Sumayyaa tufanii arraabu. Eengadda maayidhe har'a maal godhe? Ituma mana Sumayyaan koo amma Saidoo ofiishii barbaadaa arti bara. Ofiishii mana Saidootti galuu dhufti bara. Ganaa ijoollee fidee mana Saidootti galti bara isheen. Suutuma Sumayyaan mana Saidootti galti. Dhugaa waaqa Saidoon garuu garaan kun maalinni ijoollee isaa yoo ta'e haadha caalatti aanamoo bakka ijoollee qaba. Guyyaa tokko immoo hin dhufuu hin arga. Maan amma kana hundumaa otuma Sumayyaa taateeyyuu jechuudha. Otuma Sumayyaa taateeyyuu amma kana hundumaa fuudhanii aggatuun maal barbaachisa ijoollee natti agarsiise. Seeraan hin gaafatu kunno seerri koo mirga ijoollee ilaal. Wanti inni nageenya isin maqaan isaa namtichi eenyudha isheen abbaa mucaa wantiyya nagarre duriin beeku maal kan waggaa 10 kan hin daffare iyyuu hin gudeedee jedhamee hin himatamne kan hin hidhamne mucaayyuu arguu fi mucaan mirga qabdi mirga firoota ishii maatii ishii abbaa ishii arguu mirga qabdi mucaan mirga qabdi mucaan abbaa ishii baruudhaaf. Meen pointiin kana abbaa waan barbaade yoo ta'u akka fedhetti illee haa dhalattu abbaa baruudhaaf mirga qabdi mucattiin jedhameetu namicha gudeedee maal godheyyuu abbummaa isaa mirkaneessee manni murtii haa dhaqu jedhame. Saidoon immoo nama seera qabeessa haadha manaasaa nikaa ijoollee irraa godhate seera osoo deeme guyyaa adii torbanitti 5 dhaqedha manni murtii 5. Dhokatteessa dhokachuus hin dandeessu jalaadhos kun Saidoodhaaf Sumayyaadhaaf osoo hin taane ijoollee sanaaf jechuudha. Ijoolleetu mirga qaba mirga abbaa faadha arguuf faana guddachuu mirga qabu. Inni kun hunduu osoo jiru karaa nagaan osoo jiru osoo dubartiin Sumayyaa taate Sumayyaa akkanatti hidheetu fuudhee deema ijoollee natti agarsiisedhe. Duubatti hafummaa wayii miti kun. Yoo barbaade achumatti qabee dhaabeeyyuu ishee taanaan koo ijoolleen erga mana gahanii immoo maal erga mana ishii gahanii hin seenanii itti dhiibanii balbala silaa balbala takkaa banteewu. Ijoollee mana keessa yerumti Sumayyattiin mashiinii akkas barrii bantu ishuma keetti deebisanii ofii seenu. Kalas kanuma dubbiin jiru. Maan inni hamma kana hundumaa lifaatti hammi kun butiin jedhu dhuguma kun butiin caalu. Butiin caalu kun hammi kun girgirrii hammi kun butanii aggatu yookaan maal jedhama dhosku isa hin caalu kun. Baay'ee Saidoon akka kooti sirriin goone ta'u mucattiin iyyuu Sumayyaa taateetti ta'ani Saidoon kana gochuu isaanii ittiin gammadu. Baga akkas godhisiin jedhu maal akka argatuuf akkas godha. Sumayyaa ofiishii gaabbaa jirtu. Sumayyaa ofiishii dhufaa jirtu. Sumayyaa ofiishii Saidoo barbaadaa jirtu. Amma dubbiin tolee Saidootti qaqqajeelaa jirtu itti kalaa jirtu dhufuudhaaf ijoolleeyyuu fiddee dhufuudhaaf qophaa'aa jirtu. Ganaa ijoolleen argaa mana ishiin argaa dhaqee ijoolleen maal godha kana dur malee duraan yeroo ho'aati malee akkatti inni aggatuun kan barbaachisu amma immoo yeroon isaa darbee Sumayyaan keessanuu gaabbiteetti. Beezattiin kun moosaa dhuftee eessaa dhuftee jiruu Saidoo baxabbatti isheen as deemtee achi deemtee jireenyi Saidoo kana baxabbaxuu jaallatti seexan musiibaa warbi amma abbaan fedheyyuu yoo arge kunoo Roozaan faana shirri oolan miti. Roozaan takka aadaa takka bishooftu geessitee takka eessa geessitee wajjin bashannanaan baane magaala Adaamatti wajjiniin bashannanaan baane Roozaan otoo barbaachisaa ta'e.
Otoo arguu ta'e immoo kunuu jira jechuudha. Kanaafiyyuu Sayidoon balleessaa guddaa an akka yaada kootti waan isin jettan hin beeku. Akka yaada kiyyaatti balleessaa guddaa godhe bakka. Maalillee haa taatu maali haadha ijoollee isaati. Kunoo karaa kabajaa seerri karaa kabajaati bara. Seerri mirga kee hin dhiibu. Seerri kabajuma keetiin waan seerri sun jedhu sitti hima. Hojiirra oolchita. Wanti afaan si hidhus hin jiru, wanti si rarraasus hin jiru, wanti si fiigsisus hin jiru jechuudha seeratti. Kun osoo jiru ganaa fuudhee fiigee iddoo ta'e geessee aggatee hiree hin dabbara. Gaadbachuudhaaf hin dabbara. Sumayyaan waan fete goote iyyuu yaa'u kabajamuun inuma malaaf isa isheen inaafaa olii gad deemtee maal jettu kanadha malee ijoollee isaa haga qabattee jirtutti kabajamtee maateessu. Kabaja ishii tuqamuus hin qabu, akkanas rarraasamuus hin qabdu. Olii galfii otoo Sumayyaa ta'eera ta'e. Silaa Sumayyaa ta'eera ta'e. Garuu isaan Sumayyaa iyyuu miti. Sumayyaallee miti. Sayidoon kana gochuusaa baay'ee balleessaa guddaa qaba. Dhugaa dubbachuudhaafi kun immoo Sumayyaadhaayyuu gara tolu amma ittiin baay'ee bashaa dhufti. Viidiyoo kana gaafa argitu intala namaa fuudhanii butanii deemanii abbaa taatee poolisiin fidadha jettee deemte. Anyways Sumayyaan keessa immoo durayyuu laphee kee keessa hin jiraanii bakka akkati na kabaju akkati na jaallattu akkati na barbaaddu. Ijoolleen immoo maal jedhu seetanii Sumayyaa yoomiyyuu argu. Suuraa jalatti Sumayyaa yoomiyyuu argattu yaa maaree qara haala jedhanii otoo yaaddu otoo hawwitu hafta malee Sumayyaati yoomiyyuu agartu jechaa turan. Suuraa madaalanii jechuudha. Kanaafuu Sayidoon amma karaa guddaarra jirannee beessarra jirannee amma nu qabbaneessennee amma gaarii jenneetoo eegnus Sayidoon har'a waan mantaane hojjete jechuudha. Waanuma hin taane maani dirqiin akka kanaa dhugaa dubbachuudha. Maani nama ammayyaa miti maanni kun hundee. Isuma ishiin dhaqxee qe'ee ayyuufaa hiitee doorsistu godhe moo iyyuu maanni. Naan dabbara oolmaa galatti aananatti hin tolle. Ana hojiin Sayidoo naan taane har'a. Sumayyaa nurratti naggasiise fuudhee amma dhuftee mataa keenya irratti miilla dhiqatti. Mataa keenya irratti miilla kun bokkaan rooba oqqee gannaa kana mataa irratti nu dhiqatti Sumayyaan jechuudha. Kana argattee waan dhabde durayyuu kana barbaadde akka namni ishee hordofu miti kan barbaaddu akka namni ishee takkataatalu miti kan barbaaddu. Akka namni eessaan baate Sumayyaan asiin baate achiin baate maaliif na dudubbachiisuu dhiistanii jettee hin gadda zarraafichaan dura akkam na jalaan qabdan jettee balaa buusaan dura akkanummaa ishee dhaqaalami daganaa heerumtiyyuu ishee. Haaraa heerumuu isheetti viidiyoo har'aati. Akka mushurraatti uftee haasoftee. Anyways